rafarree bifa ta'u halkan kun dheeraadha rafa maleen bariidha halkan kun dukkana abduu malee homtuu hin jiru halkan kun sodaachisa goota malee gadheen manaan baata gufuu fi qormaata baay'ata qormaata obsa nama gaafata rafarreen fa ta'u deeman bineensa ta'u bineensa daggalaa kan abbaan fedhe adamsu barii fuulatti deema namni onnee qabu mul'ata boru abjoota namni ayyaana qabu inni kuurreen faa ni rafa nam yeeyyin bineensa waliin adamsee nama nyaata garuu halkan kun dukkana namni ofis walis hin argu firas diinas hin beeku namaa fi bineensas hin amanu rafee reenfan ta'u deemee gootan ta'u ciiseen reenfa fakkaata ni abjoota osoo dhaga'u eeyyeen halkan kun dheeraadha garuu gaafa tokko ni badi'a gaafas guuyyeen du'aa ka'a abjuun ayyaantuu dhugaa ta'a nam yeeyyin nama ta'a goonni kuun wareegame kuun abbaa mirgaatta namni wal arga namaa fi bineensa addaan ba'a hirribaa fi abjuun darbee jireenyi dhugaa ta'a muddee tokko 2016 Adaama.